Assalaamu alaikum Sabriinaa koo. Wa alaikum salam. I miss you so much. Waan si ajaa'ibu garuu Sabriinaa wayin taajjabe. Dhalaan maqaan Sabriinaa hundi funyaan hin qabdu. Bagan qabaanne sa itti beekne. Shanin isaa be. Warri koomantii dhugan ni kijibe barreessaaf haa agartu. Barreessaaf yoo kijibe. Hangana maal maal feeta? Kunoo qoy kunoo Sabriinaan as jala jirti qoy kunoo. Kunoo amma fida. Kottu Sabriinaatis. Wal biratti isin lachuu viidiyoo banattanii maali? Wallahi kabajaa zamaanuu. Maaliif kabaju? Haa banattuu noo Sabriinaadha maqaan. Irraan jijjiiraa maqaa. Maqaan Sabriinaa Abduun ni hin jiru duraan. Maal jechuudha? Bakka nuuf gaa kunummaa nuuf gaa rabbiin akka nu Banadhu jala taraa nu takka kenne please taraa bakka. takka banadhu. Warri maqaan Sabriina barsi qofa miti. Kanaan hamilee nu cabsitu. Kanaan hamilee nu cabsitu. Hamilee teessa funyaan reerti. Wallahi silaa yeroo biraan dhufa. Wallaan dhiyaa hin dhiisa. Nuuf gaa nuuf gaa. Sabriinaa nuuf gaa jee. Namni amma dukkana keessa hin jira gaa reefuu gaa ni beektaa madaamiin na dhufe. Anumarraa gabbuu dukkana. An dukkan man dadhabe. Ayi. Anumarraa gabbuu. Sabriinaa koo Dammeetoo. funyaan ni meera dhiisi. Ta funyaanii ciqqamin ni dhufa funyaan. Naan zamaan olii na dhage wayin seemaatiin ni rakkadhe ni beektaa maalittiin an jee. Ammaan tana fuula kiyya baxxee kanarra funyaan akka minaaraa masgidaa kana fiddee yoo narra keesse narraan bareedu. Ee kan kee kanuma Rabbiin wajjin. Qiyaasuma fuula kanaatti kanatti uume. Uumaa godhuu hin danda'u. Kannaa rabbiiti alhamdulillahi rabbil alamin. Sanii Garuu guyyaa garuu guyyaa Sabriinaa jechuudha. baraati. Dasdasii ni qabdaa. Dasdasii ni qabda. Amalas ni qabdan. Abbaa feete hojii walii galtaati. Tana siif hin godha. Tana si jalaan Thank you so much. Thank you Allah. Amala namaa wajjin walii galuu wajjin jiraachuu amala bareedaa buskuta waan akka takka takka maarriyyoo mandariina maarri maree tana ni qabda. Maaliin hin qabne mee Garuu zammee. durummaan beeku gara. Hin kijibne. Ni hin qabaatiti. Waa. Abba meeqa? Akkuma qaba abba meeqa qabna. Abba torba hin jaani gaafa duraanii dubrummaan abba torba nu hin jaani kam. Sangaa ani lakkoofne yoo ati lakkooftee jiraatte hin beeku. Takkaan seefeti bakka jaani darbite. San si beeka kan lakkaawee beeku kan lakkaawee hin beeku titi. By the way 600,000 seeneetiin jira congratulation naan hin jenne gizee Miliyoona seenuu koomentii qabda. qofaan dhabe. Maa akkamitti congratulations hin jeesaan ati nama miliyoona seenuu qabu bara. Isin bahala itti aaneetiin jira. Anuun baatii lamatti nu 200,000 seenee famous. Amma sirra famous ni beektaa beektaa. Maal sirra famous ati nama 600,000 qabda. Waa isaa. Maqaadhaa bar 600,000. Amma dhugaa yoo wal fuunillee miliyoona seenuu jechuu bara. Ati 600 Sireen 200. wal fuudha. 600 700 800 akkasitti illee hin goonu. 800,000 seeni bakka sin eegaan. Sanbootoo. Miliyoona guuttan nagaa walirratti. Egaa rabbi si baasee yaa boorra. San booda namni ganda 1,000,000 deene jedhanii biraa dhufan. Zammee garuu wanni ajaa'iba natti ta'u. Yoomuma mirqaan taate kun please. Mirqaana kan baanta lubbuu. Mirqaanni kun hedduu. Yaa Rabbi obsanaa hanne Allah obsanaa hanne. Guyyaa baanta moo halkan? Guys namni 500 kun follow godha ajaaf hin barbaade dhage. Follow godhaan mirqaana kan baanta sabrii. Obsanaa afaan kan nu dhageeffadhu wayin seemaatiin. Yoomuma mirqaan taasise jee mirqaana kamii jechuun maal jechuun namni mirqaana meeqa mirqaana. Egaa yoomii jechuun yoomuma mirqaante jechuun yeroodha miti amma guyyaadha moo galgala baanta? Lakki amma ana bitee kun saayii baaba lafattis wal beeknaa miidiyaa irrattis hojjete qamaanii jirra. Indoom faantaa kiyyaa fi loojii tiyya osuma na jala hattuu kafna gootee hundi dhageessittiin hima. Kan dhugaa amala kee. Loojii fi faantaa na jalatti hin dhiistu. Dhugaa. Sababa keetii hunoo faantaa dhiisee loojiis dhiisee kan jira jechuudha. Himaa addaa Dhugaa. kanaan galli qamsa. Amma Waan biraa wayiin gizee tuqa. gizee hojii qamaan lalalala numa lallabtaa bara. Kanneen mirqaanee zawuu ta'e ta'u kan ati lallabbii irra naa jirta. Sabriinaa garuu waan takkaa jira bakka tana kaatee beekuu qabda. Aamen. Gizeen mirqaanu sitti hin toluun. Uu natti hin toltu. Natti tolta jammeeyyee meeqaatiin jaabshe namni hanga kee natti tolu hin jiru. Yaa. Namni hanga kee natti tolu hin jiru. Halkan immoo guyyaa mirqaan uffata. Guyya guyyaa guyyaa gizee guyyaa mirqaantu natti tolta. Mana halkan isatti halkan isa wal gale naafati bee magani takka hojii qabaanii beenu halkan. Minaalbaat nasiibni kun bakkuma fedhe nama dhaaba. Hin qaban minaalbaata wanni isaan hin dalagu. If shakkite. Eenyu ani immoo? Anuu si amane. A'uuzu billaahi mina shaytaan rajiim. Malaa bari intala jamaalii bar. Waaw. Sabriinaa wanni Sabriinaa ati wanni ni beektaa? Waan takka jira waan egzeemti sin gaafadha jee cinqama. Maal immoo? Sabriinaan waa lama godhuun beekti bi'an. Tamee fi tamee haa. Lukkuu fi dinnicha xibsii godhuun waxii lukkuutii fi dinnicha xibsii godhuun beektu. Waanumaan an beeku si himan yookiin hin beekne dhiisanii. Lukkuu bar ta dhaltuu fi dhiira qabdu lukkuun gisa godhan. Haa? Lukkuu gisa godhan ta dhaltuu yeroo qabdi. Ani hin beeku ani hin laalle akka jechuu Hormaa godhuu beektaati. Ani hin laalle hin beeku san an loqadda qabee wayii hin laalle. Luka. Luka qabdi lukkuun. Luka adda qabee wayii laalee abu hin barana bara akkan ta'u. An jara kana jara isuma yaa rabbii. Eh? Luka yoo adda qabde maal agarta lukkurraa miyyoo? Zamaana dubbii dubbii namaan zamaana dabadhaan niin booyaa beeku gaana. Boo'uu miti tana dhibde bara sanii miti sabirina teenya lukkuu godhuu ni beektaa hin siin jedhe. Kormaa moo dhaltuu dhagdi hedduu gootaa siin alluka adda qabee laallee maaltu fide luka qabdi lukkuun. Eh maal qabdiree? Baran ajaa'ibummaa. Maalitti? Maal qabdi mee zammee rabbi guyyaa qiyaamaa? Luka qabdi luka. Lukkuun lokoon lukkuun miila hin qabdu miila lama. Dhiira moo dhalaa ta'u akkamitti addaan beekan? Mee usaa ajaa'ibaan na qabate. Takkaa lukkuu gootee hin beektu biyyoon tun. Miila lamaan gidduudha. Akkamitti addaan beekan? Kamaal adda beekan. Nama duubaan hin beekanii bara. Duubaan beekanii yaa. Duubnees. Hin beeku adabar booda riikardi godhanii nama gadhiisan uummanni mana keetii kun. Ajaa'ibummaan na qabate barana. Waay baranaan. Ajaa'iba. Ni saree Eessaan maal? Dhiiraaf dhalaa ta'u akkamitti beekta? Lukkuu immoo. Ayi lukkuu godhuun hin beekan jenne. Ni of lukkuu godhuu fi dhiiraaf dhalaa godhuu ta'uu si dhabuu maalti adda beekan? Ustaatu maqaltaa? Ani hin qabu kan maqaa lamteen godha malee. Akkamitti adda babaaftu dhalaan amma akka dursaa? Ani adda baasee hin beekan eessuma kiyyaatu adda nu babaasa. Innumaan dalaga. Dhalaan lukkuu adda babaasuun beekne maal lukkuun godhattee deemtire? Because gaawwan inni adda hin babaafneef ni beekta akkaan foon hin jaalanne saniif. Deemnurraa asii. Danda'u waan isaa. Deemnurraa asii. Dhalaan lukkuun ati nama amma nama woxii lukkuufatti hulbata naqu ati rakkoon ta'e. Yaa zamaan wallahi kabajaa kun boru ganama mana kottu siin gadi dalagee waree dhiisiti waree Nama woxii lukkuutti hulbata naqu ati. Dinnichaa faatti dhodhooftee ofetti. Nama nama akkasii. Namni lukkuu fi addan babaafan. Wallahi Miseensi kabajaa fuudhe amma isuma keetiitu mana keenya mana keenya galaan. Isa adda Maal si akkuma babaafan. taan fuutee jirta amma dumaashiin tiyya jala Minaalbaata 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 waliin fuunu anaafeeti. mumkin Minaalbaatumattu hin jiru mumkin maali mumkin jettu fakkeenyaaf hin jiru fakkeenyi takka illee. haa kabiraa asi fuudhu kalabi jiru tokko fakkeenyaaf. Akkasumadha. Eessumni hoo? Eessumni maa qalaqaas isaa qalee lakkanna. Kam kan beekne yoo ta'u Maaliif hin beekne? Rakkinni dhiira biyya teenya amman tana diyaaspooraa laalime dalagaa irraa galee jaartii isaa gargaara. Paamparsii ijoollee irraa jaartii hojii jijjiira. Nyaata ijoolleedhaa dalagee hanna. sun jirudha. Isin bikka ciiftaniituma jimaa fittumtanii Sun jiruu akka biisi. San waan jiruutu biisi. San Yalla jiruutu gama baakka jiruun lachuutu biisi. nu horiisaadha. San jiruu gama lachuutu nu horiisaadha. Asitti sila zaffaq jettee mana keessa naa taa'aa oolte hanqaniin dhakaa cabsaa oole wanni ishiin teessee maaliin gargaara? Maaliif Maaliin maaliif gargaara? zaffaq jetti? Akka isinis ni Zaffaq dalayta jettee atis ni dalayta. Ani Ameerikaatti yoo taate lachuutuu fiiganii itti fiiganii dhufan kan dura dhufee waa dalaga. Responsibility dha. Dhageeffadhu wayii si Hai. madamaano. Ana Yeroo dhageeffadhu. girgiraa libaanata irra buustee mana taa'aa oolte asitti hanqanii dakaa cabsaa oole dhufee ammas hoxii ishii godha. Eenyu mana teessisi hin jee. Mee dhalaan Itoophiyaa teenyaa dhamtuu mana taa taan jimaa daleeddii taan dukkaana daleeddii taan maal daleeddii taan shoppingii daleeddii waan hundi ni dalagan tamtuutu mana taa. Isin Laal guyyaa rabbii dhage. ciisteetuma jimaa mandichoo kana cafaqachaa ooltaniituma Sanii Ittamii miti. warra san kabajaanillee barii waan gaafattanii. Sanii miti sanii miti anamma fakkeenyaaf akka dhiira tokkotti waa hunda godhuun hin beeka. Waa hunda godhuun hin beekan. Nin beeka godhuu. Garuu wanni kun dirqama nama kanaati ta dhalaa kana qofa dirqama jee osoo hin ta'in dhalaan amma fakkeenyaaf hojii dubartii gartee amma fakkeenyaaf mana keessatti waan babbareedaa waan waa tolchuun amala dubartiiti. Biqilchii faduunis amala dubartiiti. Amala keessan. Jiimlaayitii dhaabbattu tajiiftu talabbagortu maarriyyoo dalagaa teessani tun. Zamaanoo dhagaye dubbiin karaa Lukkuu gabaabsaa. kana kana Karaa si si gabaabaa godhuu beeku. dhageeffadhu. Lukkuu godhi namni siin jeen jiru. Lukkuu dhiirti lukkuu Jamara dalaggee eessa hin beektate jirti. lukkuu nama lukkuu dhiiraaf dhalaa adda Abo beekne. aboo dhageeffadhu amma lukkuu dhalaan laal dhiirti dhalaadhaan achi gattaa jettee dalagaa dalaggee ni jirti. Barimmoo garuu ani gaa akka akka sabrinaatti lukkuu qalee hin beeku. Warri qalee godhu yoo jiraate goba harkaan dhaaf. Ee qalee hin beeku lukkuu. Hin qalu si maaltu na qalchisiisa. Lubbuu irraa baasan kalloo irraa na sollaasan na kannan addaan babaasa Maal bakka olii taatan? fedhanitti niin dalaga dhume. Maal olii taatan lukkuu? Maal walii taatan jechuun maal jechuun maal walii taane lukkuun lukkuudha. Hin Ati tuqu maal sii jechuudha. taate? Hin qaluu bakka hin tuquwan. Ee ani hin qalu takka qaleetis hin beeku. Mukiyyoo. Ee mulkiin yoo. Lukkuu ijji. Namni lukkuu adda babaasuu hin beekne duuba akkamitti? Haa biddeen oofuu ni beektaa? Adda babaasuu hin jenne jamaan. Lukkuu akkasitti akkas godhanii qaluu san hin beeku. Ni siin Waa jaalladhu. lukkuu akkas adda baasuudha hin jenne. Ana Adda akka baasuu addaan baaseetiin dalagaree irraa dhiqee Billiita meeqa qabdi lukkuun? 12. Meeqa? 12 qabdi. Lukkuu duraanii beekti. Ta dur Lukkuu duraanii beekti naan jaalladha. Bakka bagaan hin beekne Lukkuu akkasitti. duraanitti 12. Taamaa histii barteeti amma abba jaamu torba. Billiin lukku saddeeffaa. Lukkuu dur beekti ishiin ta gaafa lukkuun histii hin qabne. Lukkuun ammaa bara kanii fudhatti. Qillee marfee fudhatti hin dhaltu. Haga feete kiniinni isaa fudhattu waan feete isaa fudhattu lukkuun bakka 12tti billitiin ishee 12. Waan dhalaan firraa dhorkan san waraannatti jedhan. Maali wanni dhalaan firraa dhorkan? Mawlid makalaakaa san dirattiin isaa lukkuunis amma duraan abbaa takka takka fa'aa dhalti duraan lukkuu qillee amma torbaanitti abba takka fa'aa dhalti qillee histiif. Maaltu duraaf dhageessee kadaan? Maal mawlid makalaakaa san diratti? Elimmee fudhatti. Histii barte. Namaa histii barsiisa. Mee Maal? Kijibaa kunummaa. Ati micoo si bira jirtana waan mari'atin micoon tokko kijibduudha. Rabbi nu dhaqqabe nu birmadhu. Sirraa bareedee jira moo Sabriina qalama jirtaa sa? Waaw. Anis akka dhalaatti waa diddibadha jeetii waa diddibachuu Ijoollee amma takkanaa sana ganda keessanii qarshii meeqa faan fuudhan? A'uuzu billaahi mina sheexaan ammas na gurgurte. Gurguruun tiree gatiin gaafadhe zamana kana gabayaa guban qabu. Ahaa dhala gurgurachuu jirtaati. Fuudhaaf hin baana gatiin baana. Qarshii Ani qarshii soddomuu. 20,000, 10,000, 15,000. Nama tokko qofaa 100,000 na jedhe. Uummanni si jala taa'us dumaaf dibbeetuma atiis dibbeetuma warra akka walii wal Dibbeetuma harkatti itti waan hin jirre na seen dibbeetuma dhabu. Ashqaabaa jeemte. Yoo mi'aslu namni waan inni ta'e nama waan inni godhuu danda'a ta'es tokko lolaa. Godhuu miti ree wayi gatiidhaan gaafadhe. Ani wayi boo horii horiidhaan hoolaa mana keessanii sana ta'e kan mormatti keessee magaalaa keessee gurgurattu. Sanumaa duba beekuudhaaf duba namni magaalaa dhaquu qaba magaalaa quba qabaachuu qaba magaalaa quba hin qabu maal qaba duba siingi. Mana irra gaafattaa duba deemu bakka biraa gaafadhu. Hai. Ilaahi. Faranjii nu fidiis hin jiru jiran deem faranjii fidiis mee maati jabduu si haa baasuuti. Atuu faranjiidha Sabrina. Namni Warra keenya faranjii gatii nu walii fidiis. beekuu qaba. Gatii walii beekuu qaba. Nuti gisee taphannu hojii taphannu malee ijoolleen teenya hundi keessanuu faranjiidha. Sitti hin dhaga'amin. Sitti hin dhaga'amin. Atis gaaf tokko ni bareedda. Bareedduudhaan ammallee wallaahi wabillaa alhamdulillahi rabbil aalamiin rabbii kiyyaaf galanni haa ga'u andiyyee kiyya wanta akkasumuu hin irraan hir'isne. Kuulee babbareechee kuulee faayeen na uume alhamdulillahi rabbil aalamiin. Faayo Ooyi. nagaami Ngaa. gandi nagaa qabanii. Ngaa qaban. Waaw. As jirtaa isaati? Kaleen dhufee bariyaa maama keenya. Eessa deeyte? Asuma ganduma irraa hin kalee dhufee. Naggora kaadde bor. Ayyaa galchaa siif si galchaadhaan akka nan siif si fidu. Fidi gaa'ee mandii lafa Eenyu jilboo jiloo moo jiloo baantan jiloo jiloo moo jiloo jilsi haa godhu rabbiin itti be careful, okay? An arraba hin jaaladhu, nama nama tuffatu hin jaaladhu. By the way, zamaana wajjin safaxnaan keessan kutinaan isinitti Maal eenyu abbaa fedhan firan isin maal dhorkaa siin jazbaa jedha? Jazbaa guduraa maal geessina deemee nama arrabsaa horiin dhamaan kun. Amma mungkin amma dura sin fadhafaa jettee wayii abdiitti goote. Yeroo dazaa nama akkanaan beeku, nama negatiifa, sammuun isaa negatiifa yaaddu, nama waan yaadu hin Mungkin beeku. mungkin amma dura raqama wayii wal jijjiirtan. Maal irra qabni? Mungkin silkii. Yaa. Nama na raksina warri faamilii tiyya faamilii tiyya kabajaan beekamti. Amma Sabrina follow godhame namni dhibbi afran kun. Warri follow na gootan galatoomaa, warri kabajaa fi jaalalaa nagaa ammaa na dhageeffatanii enjoy godhaa turtan, thank you so much, nagaan turaadha. Warri immoo waan hin taane namaan jettan, namni waama qabu namaa kannaa jira yaa abbaa mancaa tokko dhugaa isaati beekte. Namni waan ati hin qabne fidee siif hin kennu beektee, uuma ifii qabu siif kenna, saniifuu uuma ifii Amma qabdan maal namaan siin jettan. jaam wallahi nagar. Maatii namaa kabajaa qabdi, namni kabajaa qaba, jiloo keenyaaf kabaji, be careful. Amma maaltu maal ta'e? Kirkiriin min. Ani fudhu nama haadha namaa tuqu walla. No, anuma rabsan lakki uumaa normal no. Namni haadha namaa tuqu xiqqaataadha. Ani abbaa waan feetan miidiyaa kanarratti ani akkana gazza gazdaqaa waan feetan naan jaa, garuu na bira kutee nama faamilii kiyya tuqe lubbuu tiyyaa hin beeku abbaa Faamiliin fedhan ta'e. siyyuu maaliif tuqan? Ana waan feetan Wallaahi jedha siyyoo maa maaliif waa siin jedhan? Itti barate gaa, arrabni itti barate saniif hin jiru jiru. Yaa si tuquun qaban. Ijoolleen tiyya ijoolleen tiyya nama tuytu'a. Kun bakka biraatti Ee dhufi. tabaalage ee. Kun bakka biraatti dhufi, ijoolleen tiyya hedduu nama kabaju. Yaa. Olola ijoolleen tiyya laa obsaa fadha. Thank you so Guddisaa much. miti. Galatoomaa wanta barsiisan. Yaa yaa. Enjoy godhi bakka zamaanoyyee, thank you noon Okay, wal agarra. Anuu bara amma bahuufi bakka subii salaata. Wal agarra eessa Taate. biyya? Baay'ee nagaan tura. Galatooma warri mana zamaanoo. Okay, thank you, sorry. Gogo nama arrabsu kana yoom dhiifta? Hin hafne faashinni amma koomantii jala wal arrabsa. Hin ga'u. Amma nuti gaa nama gurguddaadha. Nama keessan maaliif arrabsitan? Nama keessan kabajaa, dubartii kabajaa. Dubartii kabajuun biyya kabajuu bara. Dubartii takka yoo kabajaa itti garsiiftan amala dubartii irraa wanni das jedhu sii baay'ifti. Dubartii yoo taraa takka kabajje taraa 10 100 isa kabajji. Amala dubartiiti. Galee kabajaan hedduu bareedduudha. Namni wal kabajuu qaba. Wal kabajuu qaba. Wal kabajee namni wal jaallatuu qaba. Maaliif wal xiqqeessuun gaarii miti. Maaliif ijoolleen maal nurraa baratte? Dhaloonni maal nurraa barata? Gladys! Gladys official is coming. Mee ergadhaa haa warra as jala jirtan osoo salaanni hin geenye. Yaada wal jijjiirra. Heelan hin jirtu. Arra heelan hin jirtu. Yaa. Heelan hin jirtu. Assalaamu alaikum. Assalaamu alaikum. Salaamu alaikum. Roozii?